Aboo, deemi, hin dhaabbatiniti. Deemi, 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 dafiti. Dafi, deemi. Deemi, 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 deemi ol. Aboo, gadi hin deeminati. Bakka takka qubadhu, jala irraa qubadhu haa ta'ani. Aboo, gamas dachee alaa gamas. Gamas zakkatee achi gora, achi gora. Asitti ol dabri, dafii deemi. Dafii deemi, ol dabri. Dafi gaa, dafi. Dhaabbatan waliin. Aboo, gattaa'e gurbaa. Gurbaa saniin deemi jiin achi. Bishaan sanirraa deemi jiin. Deemi achi ati. Baalagi. Deemi baatee achis deemi jiin gurbaa saniinis. Haa, ol deemi, ol deemi, dafi, dafi, dafi. Dafi, maal gootaa dhaabbataa ooltana? Asiin ol deemi. Asiin ol deemi. Gurbaa kana jala dafii deemi. Isa kana jala deemi, makiinaa tana jala dafi. Dafii jala fiigi. Samaaroo godhate. Dafii deemi. Maal waa harkaan qabdu maali? Boo, maali? Waa harkaan qabdu kami? Dafi deemi. Aboo, achi goraalaa gamas karaa galakkis. Hulaa gadhiisi. Hulaa gadhiisi, laa gamas achi gori. Hulaa galakkisi, gamas achi gori. Yookaan achuma gattaa ilaalladhu. Karaa banii gattaa. Aboo, gattaa, gattaa, gattaa jaa jira, gattaa, gattaa. Warri hulaa galakkisa, hulaa gadhiisa. Warra gabba'u jiru ilaan gammaa dhaabbata. Dafi, dafii bayde. Yoo humna hin qabaanne duraan maal gootaa keessa ol deemte? Qeerroon guurtee hidhatti isin hin guurin. Mana tokko gamana jira ka cufaa sun bante. Haya, bay, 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 habahu, dafi. Dafii bay, habahu. Dafi. Aboo, dafii deemi, saboo maaluma. Achuma dhaabbadhu baate, dhaabbadhu. Haa haa, gataa, gataa, gataa. Taa dafaati keessa achi facaati taa. Daf, daf. Aboo, maal ijoollee isin? Ol deema akkatti asiin ol deemi, ol deemi. Ol deemi, ol deemi, dafiiti. Usa, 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 usa. Usa, usa mee. Aya haa. بسم الله الرحمن الرحيم. Usa, usa mee, amma haa walii gallu. Usaa usaa mee amma sagalee biraa nutti ni deena. Haaya. وأشهد Haaya. Bareeda haa. وأشهد Usaa usaa minurraa. Wa ashhadu ani ragaadhan baaya. أن سيدنا محمدا Anna sayyidanaa jennaani gooftaan keenya gooftaan keenya gooftaan keenya silaan isiitan odoo dhiisellee homaan qabdu duuba ayyee gooftaan keenya gooftaan keenya yaaye gooftaa jechuun gaaydaa mankasura jechuu jenna nama ummanni isaa kun jechuudha warri jala deemu kun heddummaatu jechuu gooftaa ashkarri isaa sun ooman faaqa fi qoomii jedhani takkaa'uu nama caalmaa qabu orma isaa keessatti yaayi isiin tun xiqqoo rasuula caalchisuudha kennitii mire isii tanaa fi khaliila fi habiiba kan odu dhiisee garte abdul makhluuqiina wajjiin odu isii tana hanga kana gartee dhiisee irra bareede duuba ijaabi rabbiiti. Ayyee wa ashhadu ani ragaadhan ba'a duuba anna sayyidanaa gooftan keenya duuba ana sayyidun naasi yawmal qiyaamati yaayi. Ayya ayya sayyidanaa jennaan khaliilanaa jennaan gaaf tokko innama sayyidu huwa Allahu illee jeesa wantummaan akkana laa tufaddiluuna walaa tukhayyiruunii ja'a. Ayya laa tukhayyiruuni sinuma ja'a. Haayyee silaa nama sayyidii kanaafi habiibii kanaafi khaliilii kanaafi abdal makhluuqinaa jara afran kalaga. Odoo dhiisee haalan bareeda yaaye anna sayyidanaa wa ashhadu ani ragaadhan baya anna sayyidanaa gooftan keenya yaaye Muhammadan محمدا Muhammadiin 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 gooftan keenya Muhammadiin gooftan keenya Muhammadiin gooftan keenya Muhammadiin yaa Muhammad jechuun faarfamaa jechuudha. Haalawwan irratti faarfamu haaya rabbi akkas nu haa godhu jedhaniiti hogguu duraa baafataniisa. Likasrati khisaalil mahmuudaa jedha. Haaya saniif jecha maqaan duraan baafame egaa abbumaa baafate. Haaya abbaan garumattuu irraa du'e ka jiru sun qissa moo dhiiroo maali? Akkasii baatii jaatti duuba irraa du'e ka jedhan kanan baana. Karaa duuba cimaa teennaan seenne yaa'i. Gooftaan keenya Muhammadiin yaa'i. Amma maqaa isaa kana keessa lii khamsatu asmaa'a jedhami sila. Maqoolee shaniin qaba ja'a shanan san keessa kanamaa maraxa. Wanni maraxuufi Muhammadu Rasuulullaahi jechuu jira san. Qur'aana keessatti akkanaa jira duuba. Min ba'di ismu Ahmadulleen numa jira yaa'i. Muhammadii kanaan hedduu duuba. Hayyee dubbatama waan ta'eef jennaani. Tanaafi maqaa kana marate yaa'ee. Gooftan keenya jechuudha. Hayyee gooftan keenya jechuudha. Silaan odu dhiisee je'eetiin hedduu dubbataa jira. Gooftan keenya jechuudha mankasura jechuu umman faaqa jechuun fi qoommi gooftan keenya yaa'i Muhammadan Muhammadiin duuba abduhu gabrichaa isaa ta'uudhaan ragaa baayaa'i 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 Muhammad illeen saniif egaa maqaa shanan keessaa maqaa dha'e jenne abduu kana rasuula dura maa dursee yoo siin jedhanoo akka jettuuni maqaamota gurguddaa keessatti haay abdii kanaan hedduu dubbatama jedhaniisa. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdil kitaaba tabaraka allazi nazzala ala abdil kitaaba falamma qama abdullah yaduu kaadu yakunuuna سبحان الذي أسرى بعبده jechuudha من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى dubbiin takkanaati jenneeti hanga malaa jechuudha dhidhiibna fi kalaama isaa kana balaagaa fasaa isaa kana yaa'ee ورسوله abdii jechuun usaaminurra. Man kaana hurran an hawaa nafsii jedhani akkasii innamaa qul innamaa attabi'u qul laa attabi'u lama yuuhaa ilayya ni jedha. Akkasii dubbiin kakkanaati nama duuba hawaa qalbii isaa jala deemurraa duuba bilisa ta'e yaa'i. Abduhu gabricha isaati, gabricha isaatiin ragaa gaba, gabricha isaa ta'uudhaan ragaa baya. Wa rasuuluhu ammas ergamaa Allah ta'uudhaan ragaa bayaayi. Haay ammas ergamaa Allah ta'u. Rasuul jechuun almabuusu min makaani nama makaan ergamaa jechuudha. Haaya gama kaaniin ammoo rasuula jechuufi Nabiyyii jechuun takkuma jenna. Insaanun uuhiya ilee bisharin ya'malu biinuma jenna. Haaya akkana jennaan. Insaanun uuhiya ilee bisharin ya'malu bii. Nabiyyiinis akkanuma duuba. Rasuullinis akkanuma yaa'i. Hadiisa fi Qur'aana keessatti dubbiin kanuma yaa'i. Lakkii nabiyyiin haaya nabi jechuurraa deemaa. Takkahu nabiyyi kama yaa'attii kanarraa deema. Nabiyyi jechuun kan darajaan isaa ol fuudhamaa ta'e, kan darajaan nama isa jala deemelleen ol fuudhamaa ta'e yaa'attitti. Nabi yogguu jenne jechuudha ka Allaharraa jechuudha namaa odeessu, takkahu ka Allaharraa isa odeeffamuu jechu. Inni kun maanaa isaa lugaati. Gama biraatiin jechuun insaan uhiya ilee bisharii ya'amaluu bihi wa umira bitabliighii numa jenne. Walam yu'mar bitabliighii ka ji'u sun sirrii miti jedhani. Inni sun sirrii miti Qur'aana fi hadiisa wali bu'a yaa'i. Wamaa nabiyyun jennaan gaafa kan maal jeen? Arsalanillaahu jeen yaa'i. Wara'aytu nabiyya wamaa urraatu wanawaytu nabiyya akkasi dubbiin kakkanaa yaa'i. Maa min nabiyyi illaa walahu Aaya asaabun gaariidha je'e. Aayyee asaabuun jechuudha haala isaa jiranitti malee yaa'ee yattabi'uuna je'e. Akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i. Qur'aana keessatti illee bareechi bakka cufa bu'aa jira. Dubbiin takkanaati duuba. Akkasii dubbiin kakkanaati gabricha isaati. Ergamaa Allah ta'uudhaan gabricha Allah ta'uudhaan. Ammas ergamaa Allah ta'uudhaan ragaa ba'a duuba. Wa habiibuhu jechuudha jeeyyaay. Habiiba isaa ta'uudhaan ragaa baayaay. Habiiba isaa ta'uu jechuun. Habiiba jechuun fa'ilun bimaanaa faa'ilin oo bimaanaa mafuulin ja'a. Aaya jaalata Allah ta'uu Takkaa'o jaalatamaa Allaa ta'uudhaan ragaa bayaa'ee. Akkasani dubbiin kakkanaati guuta jaalataa Allaa ta'uudhaan jaalatamaa Allaa ta'uudhaan jechuudha jeeyyaayi. Akkasanii duba sanin ragaa bayaayi. Habiiba kana ja'aawu ja'a jirra asirratti waa barreessine. وفي رواية الترمذي عن ابن عباس مرفوعا Alaa wa ana habiibullaahi walaa fakhra jechuu jira isii tana barbaadaa jirra. وفي رواية أحمد وغيره عن ابن مسعود مرفوعا قال دوب إن صاحبكم يا خليل الله إن الله اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا واتخذ الله إبراهيم خليلا أكجسن اتياي وحبيبه جالة الله تو تكو جالة ما الله تو الله إسا جالة Inni isoo Allah jaalata. Wa khaliiluhum ammas jaalata Allah ta'uudhaan ragaa baa duuba takkaa'uu jaalatamaa Allah ta'uudhaan ragaa baayaa'ee. Kunis jechuun faayilii maanaa faayilii maanaa mafuuluma jenna akkuma ka duraa sanitti. Gaariidha haa ta'u immoo Jaalatti tamtu irra jabdu jedhan. Ta khaliilaa tana. Khaliilaa tana safaa'ul mawaddaa. Haaya watakhallalaa fil qalbi ka jedhan kan. Laa kuntu muttakhizan khaliila lattakhaztu Abaa Bakrin khaliila. Inna Allah subhaanahu wa ta'ala ittakhazani khaliilan kama ittakhadha Ibraahima khaliilan jechuudha duuba. Haaya hamma laal qaawni tokko jaalala gartee lafee fi dhiiga fi onneen atti laaqamte ka jedhan takka dhageesse iseesani takka seete yaa'ee haayya qad takhallaltu jechuun maslaka ruuhi minni qad takhallalta maslaka ruuhi minni wabizaa summiya alkhaliilu khaliila akkasani duuba jechuudha jaalata Allah ta'uudhaan. Akkaan jettaan gaa. Jaalatamaa Allah ta'uudhaan ragaa ba'a akkaan yaa'ee. أفضل المخلوقين Afdalul makhluuqiina jennaani irra caalaa warreen uumame duuba ayyee kani ta'e irra caalaa jechuudha warreen uumame yaa abduu wa rasuulu wa habiibu wa khaliilu afdalul makhluuqiina duuba haaya irra caalaa gartee warreen uumamee ta'uudha ragaa baa jaa irra caalaa warreen uumame ta'uudha ragaa baa yaa'i. وعن ابي هريره قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في دعوه آية فرفع إليه ذراع جاء وكان تعجبه ردو فنحس منها دارين نحسة akkasii duuba ammaan tana ayyee angushuu takka isirra angushee duuba akkasii fanahasha gujan ammoo hayya kutatoo takka isirraa kutate ergoo tana wani a'oo tanaan tun immoo akkatti fuuldura qabanii akkatti akka kutantani hasiin kun hayyee duuba waqaala ana sayyidu naasi yawma alqiyaama je'e alhadiis hadiisa guddaasa hayyee silaan amma maqaama kanatti waaji'uun qabuu jennee jirra isa kanatti sila maqaama kanatti waaji'uun qabu akkasii dubbiin kakkanaati yaa'i afran kana silaan odutti dhiisee wayyaadha duuba irra caalaa uumamoota ta'uudhaan ragaa bayaa'ee gabricha isaa ta'u ergamaa isaa ta'u haa jaalataa isaa jaalatamaa isaa ta'u ammas akkaan jaalatamaa isaa ta'u akkaan jaalataa Allah ta'u afdalul makhluuqiin ammallee irra caalaa uumamoota ta'uudhaan ragaa baa jedhu. المكرم وفي رواية البخاري من حديث ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال أنا خير من يونس بن متى فقد كذب جي akkasanii anaatu Yunus ibn Matta irra caala namni jee dhugumatti haxa'ee dogoggore kijibee jire jechuudha. Waljamu annahu qaala littawaadu'iif jee oo qabla an ya'lama haa tafdiila caalfamamuu kan odoo hin beeknetti je'ee wasirri miti sintu. Akkasanii duuba dubbiin kakkanaati maqaama kanatti jechu inni way je'aa jira saam. Nawaawitu waan kana waxxaree bara fitinaa nu naqaa jira. Isaa bara isaatu gartee nu sassoosaa jiraa mire. Akkasani duuba jennaani irra caala uumamaa ta'uun ragaa ba'a duuba. المكرم بالقرآن Almukarramu المكرم mukarramu alayhi salaamu qajarri juusaniif deema. Lakki habiraati. Almukarramu المكرم inni sun guddifamaa kan ta'e duuba. بالقرآن العزيز Qur'aana injifataa ta'een guddifamaa kan ta'e yaa'i. Masdara qara'aati bimaanaa jama'aati lijam'i suwarii ja'a. Suuraa hedduu of keessaa qaba ummaa fil kutubi munazzalaa of keessaa qaba. Qur'aana injifataa ta'een Qur'aana injifataa ta'een guddifamaa kan ta'e Qur'aana injifataa ta'een guddifamaa kan ta'e yaa'i. Qur'aana guddifamaa ta'een المعجزة takkaa'oo Qur'aana jabaa ta'een jenna. Haaya takkaa'oo Qur'aana hiriyaa dhabaa ta'een jenna. Saneen duuba guddifamaa kan ta'e yaa'ee. Haaya المعجزة المستمرة almu'jizati almustamirrati yaa'ee dadhabsiiftuu turtuu taateen guddifamaa kan ta'e duuba dadhabsiiftuu mu'jizaa jedhan kana gaayi. Haayee dadhabsiiftuu jennaani haayee turtuu taateen duuba guddifamaa kan ta'e jennaani dadhabsiiftuu jechuudha. Haayee turtuu taateen guddifamaa kan ta'e yaa'ee dadhabsiiftuu gartanii turtuu taate saniin guddifamaa kan ta'e jechuudha. والفرق بين المعجزة والسير جي والسير يوجد من الساحر قاعدة وغيره والمعجزة لا يمكن الله آية دار أحدا دوبا الله سبحانه وتعالى تقول في مجلس يجو أن يأتي جيتشو بمثلها أو بما يعارضها سنين جيتشو dadhabsiiftuu turtuu taateen guddifamaa kan ta'e bilqur'aani aziizii sanirraa badala godhe. Dadhabsiiftuu turtuu taateen guddifamaa qatte yaa'ee. Alaa ta'aaqubi siniina jennaani yaa'ee. Gaariidha akkasi. Laa warra gariitu mee maal jedhan? Annabiyyu insaanu uhiya ilayhi bishari'i amalu bi walam yu'mar bitabliighi warra ji'u jira sobaan akkanuma waan arge qof. Fa in umira bitabliighi yoo fahuwa nabiyyu wa rasuulun ta'a. Haa fa in lam yu'maroo nabiyyuma ta'a rasuulan ta'uu jedhaniitu waan akkana oofan jechuudha. Mee nabiyyuma tahee Ka rasuula hin tahin kun eessa jira duuba? Nabiyyiin a'ammi, rasuulli akhassiidha jedhan. Inni nabiyyii ta'e, inni rasuula ta'e, nabiyyis ta'e rasuula ta'e. Inni immoo nabiyyii ta'e hoo rasuula hin ta'u jedhani. Wantummaan akkanaa kunuu gonkumaa hin jiru duuba. Akkanuma fayyumaa nagaa firqaan tuni waan garte uummattee bifa kanaan akkasitti deemti. Haaya akka kanaa jedhan duuba. Haa. Alaa ta'aqubi siniina. Gaariidha. Dubbiin takkanaati yaa'e. Duuba akkana goota yaa'e. Aayyee almujizati almustamirrati dadhabsiiftuu turtuu taateen guddifamaa qanite yaa'e. Amma nama tokko yoo Rabbiin waan takka nama nabiyyiin ta'iniif kenne karaamaa jedhaniin malee baabu karaamatil awliyaa jee dubbataa mire karaamaa jedhaniin malee mu'jizaan jettu duuba mu'jizaan tun ta nabiyyii qofaa jedhaa jiran ifaa bilisaani amantaatti akka kana waan garteen oofin jedhaa jirani almustamirrati jechuun mu'jizaa turtuu taateen guddifamaa qatee alaa ta'aqubi siniinaa. Alaa ta'aqubi siniina jennaani yaay haaya min idaafati sifati ila almawsuufi jedhani haaya ala maanaa fi goota fi siniin fi siniina jechuudha almutacaaqibati jennaani amatawwan wal faanarra dhuftuu taate keessatti mu'jizaa tortuu taaten duuba jennaani guddifamaa kani ta'e yaa'e amatawwan wal faanarra dhuftuu taate keessatti mu'jizaa turtuu taate guddifamaa kan ta'e jechuu duuba. Haaya akkasani duuba. Haaya akkasan goota. Haaya mu'jizaa turtuu taateen amatawwan wal faanarra taate keessatti mu'jizaa dhuftuu taate guddifamaa kan ta'e jechuudha. Amma maali mee qur'aanni kun mu'jizaadhaa waan biraatu hin laalin mee qur'aanni kun mu'jizaa mi bara dheengaddaa mu'jizaa ta'ee ture baranoo numa jira amata dhufoo numa jira yeruma cufaa umo eeyyee akkana Akkana jecha dubbi. وبالسنن المستنيرة. وبالسنن المستنيرة ayyee karawwan duuba jennaani ifa galtuu taaten goote asiin watta tokkiituma goote karawwan sunan jamu sunnatiiniin karawwan ifa galtuu taaten duuba guddifamaa kan ta'e jennaani bilquraani azii fi almujizatiin guddifamaa kan ta'e hin jenne. Aay wassunanii kan ammas qur'aana irratti axxafa. Ammallee karawwan iftuu taateen hadiisni jiru rasuulaf jira. Karawwan ifa galtuu taateen aaya ibsituu taateen ifa galtuu taateen saniin guddifamaa katee jaa. للمسترشدين. Haaya karawwan jedhan kun egaa karawwan tun maalire? Waa shan jenne. Takkaa wanni takka maal taate? Waajiba taate isa? Waajibaa jira amma salaata salaatuuf deemna waajiba. Qaraatiin tunis waajiba. Haaya namatti illee shari'aa geessuno. Munkara arraba dhoorguno. Haaya waajibaa jira. Ammas hoo waan shari'aan haraam goote hin jiru. Ammas hoo wanni shari'aan sunnaa goote hoo hin jiru sunnaa tokko tokko illee taatu ati hin dalaydu. Haaya wanni shari'aan hoo karaa haa jetteen hin jirtu wanni tun jibbaadha ka jettu. Bakka adillaan danqametti egaa adillaa tahriima irraa bakka danqametti. Ammas hoo mubaahaata jennee wanni gartanii tun halaalii maal qabdii galatallee itti argatuu baadhu ka jettu hin qabdu. Waan takka hogguu nyaatte hoo. Ganama kana maal nyaatte? Oo maal nyaata naan jee maal nyaadhaa shari'aan nu ayyameen ma jettu atu? Eh? Qoonqoo na dhoorgita du'a qoonqoo na kaduu na gootaan jettu. Wabisunaan ilmustani shanan tan. Karawwan jechuudha jeeyyaay. Aayyee ifa galtuu taateen duuba guddifamaa kan ta'e duuba heerawwan amantaa islaaminna wantoota hadiisan dhufe kana baana lilmustarshidiina warreen qaceelloo barbaaduuf duuba ifa galtuu tani taate yaay warreen qaceelloo barbaaduuf jennaani kan rashaada barbaaduuf jennaani kan rushdii barbaaduuf jennaani aayyee karawwan ifa galtuu taateen warreen qaceelloo barbaadu gartee ifa galtuu taateen hadiisawwan akkasiitiin shari'aa akkasiitiin daandawwan akkasiitiin rasuuli alayhi salaatu wassalaam guddifama kan ta'e qur'aana bichaa miti jechuudha. Wanni inni ittiin guddifame jechuudha bilqur'aani aziizil mu'jizal mustamira alaa taaqubi siniinaa miti wabisunanil mustaniirratti karawwan ifa galtuu taatellee guddifama kan ta'e lilmustarshidiin warreen qaceelloo barbaaduuf jechuudha. المخصوص بجوامع As. الكلم. As as. As as.